Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hawaasa kiyya qaalii addunyaa fi akkasuma biyya keessatti argamtan, dursa dhibamaa muslimaa ka dhukkubsate marayyuu Rabbi haa fayyisu isiniin jecha, namni tokko osoo sheeka bira dhaqeetiniin natti qara'i hin jenneen namni falfalli isatti godhame, akkasuma namni ijji namaa isa xuuyxe, budaan isa nyaatte, waanyoon isatti jirtu akkamitti Qur'aana Rabbiitiin uf yaaluu dandaya, akkamitti dawaa Qur'aanaan godhachuu dandahu ka jedhu kana isinitti mul'isaa, na wajjin turaa inshaa Allah. Barakallahu fiikum. Awwalan, namni tokko wayta Qur'aanaan uf yaala, Qur'aana Rabbiitiin dawaa godhadha wayta jedhu, wanni isarraa barbaachisu al-ikhlaasu wan-niyya. Niyyaan isaa qulqulluu tahuu qaba. Qur'aanni Rabbii kun dhibbaan dhibbatti dhibee ijaatiifis dhibee qaamaa kamiifis dawaadha jechuu itti amanuu qaba. San booda wanni godhuun sirraa eeggamu ufumaa keetii teettee uf yaalta. Osoo sheeka tokko bira hin deemne jechuudha. Baarakallaahu fiikum. Akkamitti uf yaalta? Akkaataa hedduutu jira. San keessaa ta'an amma isinii himu ta Qur'aanaan wal qabattu isiniif hima, obboleewwan kiyya, baarakallaahu fiikum. Awwala ni wadda'attaa, wadda'attee qiblatti gara galtee ufirraa teetta. Qiblatti gara galtee teettee bishaan akkuma agartan kana, kunoo bishaan bareedaa akkanaa kana fuutee akkanatti burcuqqotti buuftee, san booda bishaanuma kanatti Faatihaa yeroo 7 itti qaraata. Faatihaa. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Arrahmaani Arrahiim. Maaliki Yawmiddiin. Yeroo 7 itti qaraata. Faatihaa yeroo 7. Wayita Faatihaa yeroo 7 qaraatee irraa baate, awwala suuraa Baqaraa. Suuraa Baqaraa, Alif Laam Miim Dhaalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin haga aayata 5tti yeroo 3 qaraata. Suuraa Baqaraa awwala isaa yeroo 3 qaraata. Achirraa ammas gadi siixeetumaan suuraa Baqaraa aayata Allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm ta jettu tana yeroo 3 qaraata, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, baarakallah fiik. Ammas itti aansitee dhuma suuraa Baqaraa dhumarratti aamana arrasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, isii tanallee yeroo 3 qaraata. Eega suuraa Baqaraa akka isinii hime kanatti dursa Faatihaa gootee qaraate, wanni sirraa eeggamu ammas suuraa Nuun, suuratu Nuun, wa in yakaadu alladhiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lammaa samicuu dhikra wa yaquuluuna innahu lamajnuun aayata jettu san yeroo 3 qaraata. Eega isii qaraate amma gadi siixee dhuma ammootuu Qur'aana alqalaaqilul arba'a ka jedhamu, qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun yeroo 3 qaraata. Akkasuma ammas itti aansitee qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad isa jedhamu kana yeroo 3 qaraata. Ammas itti aansitee maal goota? Qul a'uudhu birabbil falaq min sharri maa khalaq wa min sharri ghaasiqin idhaa waqab yeroo 3 qaraata. Ammas itti aansitee qul a'uudhu birabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharril waswaasil khannaas alladhii yuwaswisu fii suduurin naas minal jinnati wan naas yeroo 3 qaraata. Ka isinii hime kana guutuu isaa adada qaraatuun itti tufaa deemta. Akkanatti bishaan sanitti tufatta. Yookaan zayita zayituunii fi bishaan walitti dabaltee yoo itti qaraate hedduu bareedaadha. Adada qaraatuun. Wayta Faatihaallee qaraatu, Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin Arrahmaani Rahiim gadi geessite itti tufta. Ammallee Faatihatti deebite itti tufta. Yeroo 7 akkasi qaraata. Suuraa Baqaraallee wayta qaraatu akkasumatti Alif Laam Miim Dhaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin haga aayata 5, ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun yoo jettee achi geette ammallee itti tuftee jetta. Adada ammootu qaraatuun itti tuftaa itti tuftaa bishaan san hin dhuydaa, qaama keellee ammootuu bishaan itti dabaltee yoo ka dhiqattu taate, wallaahi Qur'aanni Rabbii kuni dawaadha. Shifaa'un limaa fi suduur, waan gubbarraa osoo hin taane qalbii keessatti nama madooyteetiniin jettellee dawaa ajaa'ibaati waan taateef itti haa fayyadamnu isiniin jedha. Ka ammootuu ad'iyaa, du'aa'iin ka ittiin uf yaalan, yeroo biraa isinii hima. Har'a kama Qur'aanaa kanatti fayyadamaadha. Assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu.